Oromoo ta'an naannoo Sumaalee Itoophiyaa irraa bokkaan yeroo dhiyootti jireenya idileetti deebisuuf uummanni Oromoo fi mootummaan naannoo Oromiyaa kutannoon hojjechaa jiraachuun himame. Koreen olaanaa deeggarsa walitti qabu lammiilee qe'ee irraa bokkaanii magaalaa Dirree Dawaa qubatan daawwateera. Faamii Abdurrahmaan dabalata qaba. Walitti qabaan koree qindeessituu olaanoo gargaarsa Oromoota naannoo Somaalee Itoophiyaa buqqaan deebisanii bayyanachiisu Dr. Abarraa Dheeressaa rakkina xiqqaaf mudannoo har'aaf harka kennuurra boru hegiree badhaadhinaa jiraachuu abdii qabaachuu qabduu jechuun itti himan. Rakkina keenya ishee xixiqqoo dhiibnee galma keessa guddaatti deemuun irra jiru. Nuus hammammaatti dhugaa dubbachuudhaaf gargaarsa naannoo kana dhufe baay'ee hin beekamu. Hin humnachuu hin dandeenyu baay'eensaa amarreessaa deemaa ture. Deeminee gargaarsa kun akka dhufus hamma dandeenyetti waan isin barbaadan akka guutamus koreen kun itti deemaa jira gara fuulduraatti. Miseensonni koree qindeessituu olaanoo gargaarsaas saba Oromoo bal'aa fi mootummaan naannoo Oromiyaa gamtaan hojjechaa jira. Waa hunda ol tokkummaa arganne cimsuun gahee Oromoota hundaatis jedha. Isa jiruuf rakkinni irratti yoo tuulameyyuu guyyaa muraasaan booda keessaa ba'uun akka jiru beekaa. Boru bariin hin jira. Uummata Oromoo kan walitti fide, kan walitti qabe, kan walitti araarse, gamaaf gamanaa kan walitti fide, laphee tokko Oromoo kan godhe rakkina keessan kana. Yeroon baha biiftuu magaalaa Finfinnee jiraatanis gargaarsa midhaan nyaataa qarshii 300,000 ol ta'uus arjooman. Waa hunda oltumsaa fi hooggansa bilchaataa qabaachuun abdiidhaas jedhan. Bulchiinsa naannoo Oromiyaa laamsheessuuf ba'aa irratti heddummeessuuf akka isaan misooman hojjan, akka isaan tokkummaa Oromoon hojjan, akka isaan yaada tokkoon Oromoof hojjetuun dandeenyu, akka isaan irratti boru hiriira baanee isaan irratti baanee quffisnu wanti kun hojjetamu waan biroo isinitti hin fakkaatu. Lammiileen buqqaanis deeggarsii fi tumsiisa galateeffatan. Ummata Oromoo 100%tti itti amannee ittiin boonnee jirra jechuudha. Bizee gabaabaa keessatti jiruu gaarii jiruu namni jiraatu akka nuu godhan dhaamsa dabarsuu hin barbaada. Yoo ammaa as keessaa baaneetu yoo ammoo.